Jina Arsitti Sinfonia Cinaati nu wellin tura. Ibsitu angatu ya urci filfile Bareedduu katiti agarre takkele Agarre takkele Leonardo da Vinci sura harkan kaase Mona Lisa je Shamarran sadi kana marsa sadafat darbaniru Nagus tugafu tegis asafa Nagus sagal Maria as Nagus sadi Shamarran kaneni fis kaflenya taniru Wajichi Oromo General Waqo Butu ana kabit dalate itanku sena ummat Oromo keset gay mali kala Godina Baalee ana maddawala keset dalate ana maddawala upin bunka Oromo ti Dole sena kabes Godina Baalee algaman kesa sadi laka ai Dan hermasan kesa sura ada kawacudan disfotogenik tate kan filatamte chamare fozia mahamade mutatu gifti ada yokan dis culture tate kan filatamte chamare rauda abdul qadri Leonardo da Vinci sura harkan kaase Mona Lisa je mankanas mukase Odor bin gode sitena garsise Sila Mona Lisa barchire fachase Barchire fachase Rifesa genera nanno lesh lesh gode Hula di ma kupan korma ghehi nate Chale kashi wajan morma chan chay fatte Labala lutite Ichi to silalte Ichi to silalte Bareedduu Oromo faifayo magale Kalomo di son sale mani jakule Amma Saduma, Bareedduu Baalee, Yukan, Miss Baalee, Filachuu, Jarreen Sanakana Keessa, Filanna, Sadafaa Gambaate, Lakkoofsa, Kudha Afur, Dina kana ratti sadafa bodan kan injifatte shamare tigista safafi lama fa bodan kan injifatte shamare mari mahamad qara bolota tola college of 2020 ra fatasan argataniru wan sikintay sisimbo isi misis bale jeramtu tamma mugga famtu amu matana birre matana rat wanalo yi wulitti de akka dun banana fi dikki Bareedduu karanaya
keessaa fi dhaabbiin bifa akka biiftuu si badhaasee rabbii. Weetan gata garuu addaan hin beeku mootummaan daawwatu. Tokkoffaa gambaate miisis Baalee lakkoofsa sadii. Dargaggeessa as dhaabatuu miti jaarsa tuuliifateef. Nansoome Zeynii Jeelaan Miisis Baalee kan baasan pireezidaantii Kolleejii Open 2020 Profeesar Gumadiin Abdullaa gara waltajjii akka nuufi. Gonfoo miidhaginaa kan gonfatu shamarree Zeynii Jeelaan beekamiin akkamiin. Bareedduu katiti agarre takkelee agarre takkelee Leonardo da Vinci suuraa harkaan kaase Mona Lisa je'e maqaadhaas moggaase otoo rabbiin godhe sitan agarsiise sila Mona Lisa barcire facaase barcire facaase. Rifeensa qeeneraa naannoo lash goote fuula diimaa gubbaan qormaa kee hidhatte callee qarshii wajjin morma chaanceeffatte lafa laaluu didee itti tosi laalte Bareedduu Oromo fayyoo magaalee kaloo mudhii sonsaa leemaani jaakule. Ibsitu angatu ya urchi finfile Bareedduu katiti agarre takkelee ani agarre takkelee rifeensa keelee. Uummata ofiitiif akkamitti ibsituu wajjin agarra. Baalee ta'ee amma asirratti kan arginu biyya baay'ee itti gammadu. Gammachuun